Assalamu alaikum obboleeyyan akkam jirtan viidiyoo biroo qabadhee dhiyaadhee nyaata daa'imaa har'a sunnu akka asirratti argitan ootmeela takkaa'u ajjaa killee keessaa affeelamtee sanii fi mixaaxis jechuudha. Nyaata bareedaadha. Nyaanni kun faxaraafis ni ta'a, laaqanaafis akkasumatti godhuu ni dandeenya daa'imaaf jechuudha. Mixaaxis xiyya cicciree irraa dhiqeetiin kan hin qopheessee istiimaa akka hafuuraan nu bilchaatu goonaa jechuudha. Maashina nyaata daa'imaa itti qopheessanitti hafuuraan bilcheessina daqiiqa 15f. Nuuf bilchaatee jira jechuudha. Ni daa'ina amma. Efa mixaaxis daa'ine booda killee bilcheessine keessaa san itti daanee waliin daa'ina jechuudha. Efa daa'ine booda sanachuma dhiisnee asitti ootmeela takkaa'u ajjaa qopheessina. Bishaan kubbaayyaa takka itti naqadhee akkasumas ajjaa maankaa 3. Ajjaan ani fayyadamu kana hedduu bareedaadha. Daaqollee nu feesisuu xixiqqaadha daa'imaaf hedduu bareedaadha kun. Qajeelee akka nu bilchaatu daqiiqaa 5 irraa ilaa daqiiqa 8. Ajjaan kun waan dafee bilchaate jecha sanii ol nu barbaachisu. Yeroo akkana nu bilchaate mixaaxisii fi killee daa'ine san fuunee itti naqinaa jechuudha. Akkana waliin xiqqishoo bilcheessina. San booda reedii ta'a jechuudha. Hedduu nyaata bareedaadha, mi'aawa, faxaraafis ta'e laaqanaaf illee ta'uu danda'a. Nyaata bareedaadha jechuudha. Amma bilchaatee reedii ta'ee jira. Irraa naqinaafi jechuudha. Viidiyoo kana laayik godhuudhaan sheer akkasumas sabiskiraayib naa godhaan isiniin jaa. Warri sheer naa gootan galatoomaa hedduu galatoomaan isiniin jaa. Viidiyoo birootiin amma wal arginu nagaatti.